Alhadiisu Saalis, Hadiisni sadaffaadha. An Abii Abdirrahmaan, Abbaa Abdirrahmaan irraa odeeffamee jira. Maqaan isaa Abdillaahi ibni Umar ibni Al-Khaxxaab ka jedhamu radiyallaahu anhumaa, Rabbi jara lamaan irraa haa jaalatu. Abdillaahin kun kama Umarima amma hadiisa kana nuu odeesseeti jechu. Qaala jedhe Abdillaahin, Sami'tu Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam, dhagahe kalaama Rasuulillaah, haasawa ergamaa Rabbii dhagahe, yaquulu haala jedhun, Buniya al-islaamu, Islaamummaan ijaarame, alaa khamsin, waa shan irratti, yookaan ammoo alaan kun ma'anaa miniiti jedhanii, buniya al-islaamu, Islaamummaan ijaarame, alaa khamsin jechuun min khamsin, waa shan irraa. Shahaadati allaa ilaaha illallaahu, shahaadati, shahaadatu, shahaadati jechuullee dandeenna, shahaadatu jechuullee dandeenna. Gaafa shahaadati jenne kam sirraa badali jedhan, kam sirraa bakka bu'aa? Islaamummaan ijaarame shahaadati, ragaa bahuu irratti, allaa ilaaha illallaahu, haqaan gabbaramaan hin jiru, illallaahu, Rabbi malee, wa anna Muhammadan rasuulullah, Muhammad ergamaa isaati jedhanii ragaa bahuu irratti ijaarame, wa iqaamis salaat, salaata dhaabuu irratti, wa iitaa'iz zakaat, zakaa waajibaa kennachuu irratti, wa hajjil beeyti, beeyti Rabbii hamiluu irratti ijaarame. Wa sawmi ramadaana, sawma ramadaanaa, wa sawmi jechuun uf qabuu irratti, ramadaana ji'a ramadaanaa uf qabuu irratti, waan Rabbi haraama godhe irraa uf qabuu irratti ijaaramee jechuu. Gaafa shahaadati jenne akkana. Gaafa shahaadatu jenne ammoo ahaduhaa, shanan sanirraa, ahaduhaa, ka tokkoffaadha, shahaadatu, ragaa bahuudha, allaa ilaaha, haqaan gabbaramaan hin jiru, illallahu, Rabbi malee, Muhammad ergamaa isaati jedhanii. Wasaaniihaa iqaamu salaat, ka lammaffaadha salaata dhaabuudha. Wasaalisuhaa, sadaffaan, iitaa'u zakaat, zakaa kennachuudha. Waraabi'uhaa hajjul beeyti, arfaffaan mana Rabbii hamiluudha, beeyti hin dhaqa jedhanii hamiluudha. Wakhaamisuhaa sawmu ramadaan, shanaffaan ji'a ramadaanaa soomuudha. Rawaahul Bukaariyyu wa Muslim. Hadiisa kana Bukaarii fi Muslimtu nuuf odeessee jechu. Alhadiisu raabi. Hadiisni arfaffaa, An Abii Abdirrahmaan, Abbaa Abdirrahmaan irraa odeeffamee jira, maqaan isaa Abdillaahi ibni Mas'uud ka jedhamu, radiyallaahu anhu, Rabbi isarraa haa jaalatu, qaala jedhe, Haddathanaa Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam, nuuf odeesse ergamaan Rabbi, wa huwa as-saadiqul masduuq, wa huwa inni, as-saadiq, dhugaa dubbataa kan ta'e, al-masduuq, dhugoomfamaa ka ta'e, ka jecha isaa keessa dhugaa dubbatu, ka namni illee isa dhugoomsu. Inna ahadakum, maal jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam? Inna ahadakum, tokkoo keessan, yujma'u khalquhu, yujma'u, walitti qabama, khalquhu, uumaan isaa, fi baxni ummii, garaa haadha isaa keessatti, arbaciina yawman, guyyaa 40tti, nuxfatan, nuxfaa ta'ee, maniyyii ta'ee, Nuxfaa jechuun maniyyii bishaan ta'eetiniin guyyaa 40tti garaa haadhaa keessatti wal gahadhan. Eega haati manaatii fi abbaan manaa walitti dabalame booda gadaamessaa haadhaa keessatti guyyaa 40tti maniyyii ta'ee wal gaha. Thumma yakuunu alaqatan, thumma yakuunu, eegasi hin ta'a nuxfaan kun, alaqatan, dhiiga ititaa. Misla zaalika, fakkii saniititti, fakkii guyyaa 40 saniititti dhiiga ititaa ta'a. 40 akka awwalaa dabalatee guyyaa 80tti. Alaqaa ta'a, dhiiga ititaa. Thumma yakuunu, eegasii hin ta'a alaqaan sun mudugatan, kutaa foonii. Kutaa foonii alanshaa hanga jechuu, alanshaa kutaa foonii san ta'a jechuu. Mudugatan, kutaa foonii, misla zaalika, fakkii saniititti. 40 akkasii dabalatee guyyaa 120tti mudgaa ta'a. Guyyaan 120 ji'a 4. Summa yursalu ilayhi, summa eegasii, yursalu hin ergama, ilayhi gara isaatitti, gara mudgaa kanaatti ni ergama, Rabbii keennattu erga, almalaku malakichi ni ergama, malakaan fayanfuku hin afuufa, fiihi isa keessatti, mudgaa san keessatti, arruuha ruuhii ni afuufa. Wayu'maru bi'arba'i kalimaatin, wayu'maru hin ajajama malakaan, bi'arba'i kalimaatin, bikatbi arba'i kalimaatin, kalimaa afurii, dubbii afurii barreessutti, waa afur barreessutti ajajamaa jechuu. Bikatbi rizqihii, rizqii isaa barreessutti, rizqii nama kanaa barreessutti ajajama. Rizqii jechuun, arrizqu hunaa maa yantafi'u bihi al-insaan. Rizqii jechuun waan ilmi namaa itti fayyadamu, wa huwa naw'aan. Rizqiin kun gosa lamattu jira. Rizqun yaquumu bihi al-badan wa rizqun yaquumu bihi ad-diin. Rizqii qaamni namaa ittiin dhaabatuu fi rizqii diinaan namaa ittiin dhaabatu. Warrizqu alladhii yaquumu bihi al-badan. Rizqiin qaamni namaa ittiin dhaabatu huwa al-aklu wash-shurbu wal-libaas. Nyaata, dhugaatii, uffata, mana qabaachuu, yaabbii qabaachuudha. Waan kana fakkaatu. Warrizqu alladhii yaquumu bihi ad-diin. Rizqiin diinaan namaa ittiin dhaabatu huwa al-ilmu wal-iimaan. Beekumsa qabaachuudha, iimaana qabaachuudha jechuudha. Bikatbi rizqihi, rizqii isaa barreessutti ajajama, wa ajalihi, rizqii isaatti bal'atti moo itti dhiphatti, wa ajalihi, ajala isaa, qaxaroo du'a isaa barreessutti ajajamaa jechu. Qaxaroo du'a isaa, ijoollummaan du'a moo dargaggummaan du'a moo manguddoomee du'aa, Wa camalihi, dalagaa isaa barreessutu ajajama. Dalagaan isaa maal akka dalagu. Wa shaqiyyin aw sa'iidin. Wa shaqiyyin, hongahaa namaa ta'a moo, aw sa'iidin, milkaahaa namaa ta'a jechuu barreessutti ajajamaa jechuudha malakichi. Kana lamaan keessaa tokkotu barreeffama. Yookaan hongahaa namaatti jedhee yookaan milkaahaa namaatti jedhee, kana lamaan keessaa tokkotti barreessaa jechuudha malakaan. Fawallaahi, Rabbitti kakadhe, Allazii isa laa ilaaha haqaan gabbaramaan hin jirretti kakadhe, gayruhuu isa malee, inna ahadakum tokkoo keessan, Inna ahadakum tokkoon keessan, laya'malu hin dalaga, bi'amali ahlil janna dalagaa warra jannataa, hattaa maa yakuunu beynahu wa beynahaa illaa ziraa, hattaa maa yakuunu haga hin taane takkatti, beynahu edduu isaatii fi, wa beynahaa edduu isiititti, edduu jannataatitti, illaa ziraa'un ciqilee takka malee, dhundhuma takka malee. Akkana jechuun hanga edduu isaatii fi edduu jannataatti waan gabaabduu malee, du'a malee wanni biroo kan hin jirre haga hafuttu jechuudha. Fayasbiqu alayhi alkitaab, fayasbiqu hin dabra, hin dursa, yookaan ammoo fayasbiqu hin hinjifata, alayhi isarratti, alkitaabu galmeen duraan Rabbi isarratti barreesse sun isarratti hinjifatee, fayacmalu hin dalaga, bicamali ahli nnaar dalagaa warra ibiddaa, fayadkuluhaa isima seena namni kun jedhan. Awwalumayyuu akka namni ilaalutti, akka namaa mul'atutti dalagaa warra jannataa dalagaa jira malee, keessa isaatiin akka Rabbi irraa beekutti dalagaa warra ibiddaa dalagaadhan. Namni kun nama keessi isaa munaafiqaa, nama keessa isaa shirkii qabu, nama dalagaa dalagu kana Rabbiif hin dalayne. Kana haa arganiif dalagu. Rabbiin keenna haq keessa isaa waan inni yaadu waan beekuuf jecha booddee namni kun dalagaa warra ibiddaa dalageetiniin achirratti du'a jechuu Rabbi isaa barreessaa jedhan. Wa inna ahadakum tokkoon keessan la ya'malu hin dalaga bi'amali ahli naar dalagaa warra ibiddaa hattaa maa yakuunu haga hin taane takkatti beeynahu edduu isaatii fi wa beeynahaa edduu ibiddaatitti illaa ziraa'un xiqilee takka malee fayasbiqu alayhi alkitaab hin dursa isarratti Yookaan hin dabra isa irratti alkitaabu galmeen, galmeen Rabbi isaa barreesse sun, ka azalitti Rabbiin lawhal mahfuuziin keessatti isaa barreesse. Fayacmalu hin dalaga bicamali ahlil janna, dalagaa warra jannataa, fayadkuluhaa isima seenaa jechuu. Rawaahu al-Bukaariyyu wa Muslim. Hadiisa kana Bukaarii fi Muslimtu nu odeesse jechuudha. Kunis akkuma reef dubbanne namni kun akka namaa maloo dalagaa warra ibiddaa dalagaa jira malee keessi isaa lubbuu isaa dadhabee sheyxaanatu isa hinjifate malee diinaa kun tumsamuu diinaa kana gargaaruu ni barbaada, salaatuu ni barbaada. Laakiin immoo dadhabeetiniin lubbuu isaa jala deeme. Rabbiin namni kun lubbuu isaatti isa hinjifate malee diinaa kana ni jaalataa waan irraa beekuuf jecha booddee dalagaa warra jannataa dalagee jira jechuu Rabbi isaa barreesse. Dalagaa warra jannataa dalageetiniin aakiratti kaatimaa tolte achirra du'aa jechuudha. Hadiisa kanarraa wanni fudhannu Innamal a'maalu bilkawaatim dalagaan namaa ka laalamtu xumura malee jalqabaa miti jechuu asirraa argannaa jechuudha.